ربي الله كم يقول أنا والله كنت تودون الكابرينو كلام تكسر برأيك وداعة مالي يكون فكر من رأس لس أسمع تاين أنت تيجي نرى في رأس وتوما الروداء تكا مالي ترير يا رب يا الله ما نون جتنا أستغفر الله ما شاء الله سلا وأنا موجود وده بنتارا يكون بيبواري لا يكون بوسو جميل وده باري ما كان لا لا ربنا ما ستر من تقطع ربنا ما ستر والله نما توي تكمل دينك على تنان تيجي جيران شيخي وقاتا سا شيخي وقاتا كم يقولون شيخي وقاتا إمام زيداتي إن شاء الله ما زين يس إرجسي ما مامي جل تقول أبو ما زين يكاد هذه يكاد ما زين تقول أبو ولا لا كاي كي ماما جل أرجع اللي إذا نكري malah tahu pada dia ngerat itu kalau kita wah ini kata mau lari jamaru yang tunjukkan ini kata arti dia nanti kata ni Yes, dia apa aku tahu lah Jadi kan musa karakam dikata kan. Darah pisang kan. Makanya boleh malah dia kita ada dia bukan. Wah, begini ya, Bro. Ini lagi dikata mana dia sih? Kalsir mana tak anu ini dulu. Kalsir mana tak ada dokar. Aku mau kan mau cama ngod agak sing kalsir tu teh. Lama tahu. Lecak. Ini ya. Selah sih angin sih ala apa. Akhirnya makan aja gitu. Karena ada situ sana pada situ mana. Harus lihat sudah sampai mana ya. Second, bunga second bulan berapa? Ini satu kena mana? Second. Bukan untuk kau cukup di saat ini. Ramai untuk kita. Akasan tu mana? Mungkin kalau tu. Kalau saya dah nak arah ni, dah nanti dia boleh. Jadi alat kalau kalau dalam tangan saya tu ni. Nabi Muhammad kaya punya kita negara kita jiran. Allah. Gara-gara bisa gadi. Darah berat tuh. Mana yang ni? Darah berat terus. Kalau tidak, Ada darah berat tuh. kalau tidak dulu. Suara mas. Darah berat. Bisa gadi mana? Assalamualaikum warahmatullahi.
kaartoonii diti. Quraanni kaartoonii qabu. Quraanni kaartoonii qabu. Maaltu laafte quraanni? Hunduma isaatiin. Inni sanis. Dubaa isaa. Jerimoo asii tarii qaala'insi qabaa dhufee nama dhataa gochuun. Ngaraa taate. Karaa taate isa adaarii maal akka qabu adaarii hojjamee gaadhi qabu. Bubbultee tantii dhageetti dhagaa. Yaayyaa jettan. Bubbuluu naftu dheeran akka taate. Bubbuluu. Maal beeksistu? Inni jedhe. Beekoyi. Kottu taa'e itti gaafadha. Ishee. Maaltu taa'e goletaa? Maaltu taa'e? Dur waggaadhaa makanaa qaba ture. Maaltu taa'e gadi? Waggaadhaa makanaa qaba nasi kaartiidha. Waan gurraacha bareedaa wayii ture. Inni tarii jarma imaamaatu tarii egaa wanti kun bannaanii jiranii. Wanti ni hojii waliin galanii kan arganii. Waan namaa kana. Wanta diinee jirma yoo ta'e waan waliin kan arguu Isa miti. Asis tutee taa'e. Eessa? Wanti jedhamu. Rakkoon keenya kana bakka isin wata isin jiru tokko baan qabu. Amma inni beektaa? Suuraa wayii jireen. Ta'a baatamaa miidhaguu jiru baay'ina. Ta'a baatamaa miidhaguu. Suuraa ta'a wayii. Abbaa keenya. Ta'a keenya. Ta'a. As keessee bakka isaa wallaalee as keessee. Shamsuun ajjeesee turee hojii. Amma saniisiiti suuraa kudhaa osoo dhaabanii beeku. Suuraa kudhaa osoo. Maayini. Eegisii asin turre quraanni kun nashatti isaadhaan eegisii. Dabalaa deemaa naayi. Bijuu biti eegisii. Bijuu quraanni bijuudhaan eegisii. Lakkii jagan keetu waan guddaa gatii karaa irratti argu reebiftee baddee Lakki. hin beeksisu karaa irratti قرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أعوذ بربي قل أعوذ برب الناس ملك فأنا اخترتك لما استميه إني يوحى إنني أنا الله كما قال ربنا نسأله ما مثلنا ما نبغي aku boleh tinggal tu aja nanti kita Boleh sebentar. سمع الله لمن حمده الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aku berkamu. Ramadan ke sira. Hari Ramadan ke sira berkamu bagi budaya. Nama hadis yang Allah telah berikan. Mana jengan? Aku berkamu meninggal cuma Ramadan ke ini. Malu masuk makan ini. Kan saya tahu ini. Kan ogah tu bagi tu saat Ramadan
kan masjidatti galu jira. Maalummaa salaataa kan hin beekne jira. Hamma jiru kun eessaa bitanis? Eessaa bitan? Asuma imaan. Kanaan dura salaatan? Salaan nama booddee keessa ni takka dhabame isin ashirraa battu isitti nu argitu. Taphni baay'ee nagaramaa ture. Akkaataa jedhu quraanirraa garri jarri akkaataa jedhu salaatan baay'ee nama dhiba. Isin nama hamma kanaa taatanii maqaa islaamummaa baadhattanii nama guddaa akkasii ta'a. Maalummaa salaataa akkaataa itti salaatan hamma hin beektan jechuun waan baay'ee nama dhiba. Waan baay'ee. Inni waayee. Islaamummaa keenyaa. Ayyuku naga meeshaa bitti Wanti keenya wanti isatti fide maali yeroo daawwan wayii dhaggeeffatu. Yeroo namni masjidaa hin dhaggeeffatu. Walitti galee asaasu walitti garagalee hin dhaabatu jechuun kan otuu gaafa dhaggeeffatee irraa fayyadamee walitti islaan daraatu. Wanti ani isiniidhaan adaraa rabbii adaraa amaanaa rabbii. Warri otuu asii daawwan godhamu otuu salaatamu bakkee niddi ofiitti waan beekatti yeroo ofii godhanii rabbiif daqiiqaa tokkotti of warri hadha hojii ofii malee nigdii ofii malee waa'ee salaataa waa'ee masjidaa hin beekne waa'ee daawwaa kan hin beekne guyyaa garaatti irraa gaafatan. Kanaaf hadhaa kaaftanii maalummaa salaataa beekuun akkamitti salaatamaa akkamitti qaraamaa beekuun isinirraa barbaachisa. Isin nama hamma kanaa taatanii Allahu rabbii keessanii guyyaa garaadha ta'emaa jechuudhaaf ta'atu. Kanaa jennaan wanta rabbiiti qaba. Maalummaa rabbiin isa boosisu. Maalummaa salaataa beeka. Maalummaa waan isa boosisaa qabanii jireenya keessa kana ilaaluun isa boosisa. Maal ta'e? Illee gaafii wayii darga. Kanaaf ummata islaamaatii dhaamsaan dabalu isiniif dhaamsaan dabalu haddaa qabaatii toobadha gara rabbii keessa deebi'aa salaata salaanne isa hadda masjiida dhiiftanii Imaamni keenya garaa jabaatu. gara rabbiitti deebi'aa. Imaamni keenya garaa jabaatu. Salaata keessatti deebi'aa. Quraanatti deebi'aa. Quraanni maal jedheedha? Quraanni maal jedheedha? Hadiisni Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam maal jedheedha? Inni wajjinitti maal? Wayii qaqqaleedha. Damusa kennamneefi. La ilaha illallah. Rabbiin nama akkasii qafaa hin qabaa duniyaa keessa maalummaa maaltu nama boosisaa inni nama maal bohaa maaltu kanaaf nagaattu nuti fakkaatan biyyaa hadhaa wanta isiniin jedhu tobbadhaatti gama rabbii keessa hin deebi'an ana qasumatti isin yaabaa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal imaama miti maaltu boosee imaama garaa jabaatu. Okay.